Maqaan kiyya Misbah Muhammad Rauf naan jedhama. Abukaatoo mana murtii federaalaatii fi naannoolee hundaati. Hojii abukaatoo jechuun namni tokko nama tokko bakka buufatee yeroo dhimma isaa ogeessa jechuu jalqaba abukaatoon. Ogeessa maali? Ogeessa seeraa. Maali hojiin isaa kan jalqabaa yoo ta'e namni tokko dhimma isaa gara mana murtiitti fidachuu haa ta'u gorsa seeraatis haa barbaadu barreeffama adda addaa qopheeffachuu yoo barbaade jalqaba irratti gama abukaatoo dhufa. Abukaatoon kun ammoo ogeessa seeraa waan ta'eef wantoota isaan barbaadan san sirnaan seera qabeessaan barreessee fi yoo kan ammoo dhaabbatee falmachuu hin dandeenye isaan san bakka bu'ee nama falmu nama qofa osoo hin ta'in dhaabbilee adda addaa bakka bu'ee falmuu danda'u abukaatoon. Akka seeratti namni lama jennee amanna. Nama uumamaatii fi nama artifishaalaa jenna. Nama artifishaalaa jechuun dhaabbilee adda addaa. Leegaa akka namni seeraa jirutti namni bifa lama jira. Nama uumamaatii fi nama artifishaalaa jedhama. Natural person and artificial person jennaani. Nama uumamaa jechuun namuma akka keenyaa kana bakka buunee falmuu dandeenya. Kan biraa immoo nama artifishaalaa san akka dhaabbilee garaagaraa dhaabbilee dhuunfaa bakka bu'ee falmuu danda'a jechuudha abukaatoon. Bakka bu'ummaa isa sanirraa fudhatee isaan san bakka bu'ee dhaabbilee san bakka bu'ee yookaan namoota san bakka bu'ee wantoota namoonni sun gaafatu yookaan ammoo deebisuu barbaadu bakka bu'ee kan isaan san irraa nama biraa gaafachuu yoo barbaadanis gaafatuuf yoo ammoo nama biraatiif deebisaa kannuu yoo barbaadanis nama biraa saniif deebisaa kannuu jechuudha dhaabbilee yookaan namoota san bakka bu'ee. Abukaatoo jechuun kana. Kan biraa abukaatoo jechuun nama walitti buusuu miti. Abukaatoo jechuun nama walitti bu'e san karaa nagayaatiin yoo danda'amu baate immoo karaa seeraatiin akka addaan ba'u godhudha. Sababni isaa akka kaayyoon abukaattummaadhaa maallaqa qofa argachuu miti. Ogummaadha. Ogummaan kun ammoo ni hin gurguramu bakka bu'ee jaama malee akka namoonni keenya abukaatoo bitadhe jaami hin bitamu. Sababni waan gurguramuu fi waan bitamu takkaa miti. Bakka bu'ee jechuudha. Kanaafuu bakka bu'aa namootaa yookaan bakka bu'aa dhaabbilee garaagaraa jechuudha gabaabumatti abukaatoo jechuudha. Keessaa jaarraa abbaa gadaatii fi elemoo qilxuu godhannee mooraa kana keessatti namoota hojjeta guddaa geebaa kan suuraa isaanii ni mul'atti. Isaan kun namoota uummata keenya bakka bu'anii osoo maallaqa hin gaafanne uummataaf dhaabbachaa turan. Maal isaan irraa baratta? Itti roomaa isaanii hojii ni qabdaa? Garaagaa hojii haasa'u. Kana jechuun abukaatoo jechuun karaa biraatti human rights advocator turan isaan. Abukaatoo mirga dhala namaa turan. Jaarraa abbaa gadaa faana. Abukaatoo mirga dhala namaa jechuun namoonni yoo dhimmootni gosa adda addaatti addaan ba'a mirga dhala namaa jira, mirga uumamaan namni qabu jira, mirga immoo seeraan harkatu jira kan akka qabeenyaa kana. Isaan abukaatoo hunda keenyaaf fakkeenya ta'u. Sababni isaa kafaltiin malatti yeroo isaanii qaalii aarsaa godhanii lubbuu isaanii qabsiisanii mirga nu hundaatiif bakka bu'anii falmaa turan. Kanaaf nuti akka dhaloota ammaatti wanni isaan irraa barannu yeroo nama tokko falminu nama maallaqa qabu qofa osoo hin taane mirga isaa ni qabataanan bilisaan illee akka namaa falmuu danda'u isaan irraa dhaallee jechuudha. Wanni nu agarsiisu. Kanaaf gaaffii lamataatti yeroo itti deebi'u hidda dhalootaa jechuun Oromoon hundi tokkuma. Haa ta'u garuu akka ati gaafattetti yoo ta'e jaarraa abbaa gadaa yookaan elemoo qilxuu jetteen isaan wajjin waan tokko nu godhu hedduu jira. Sababni isaa jaarraa naannoo takka naannoon itti dhalanne akkasumatti illee elemoonis walirraa hin fagaannu. Kanaaf
akkanaan jechuu barbaada dhimma kana. Mana Abranqallooti jechuudha. Ilmaan Abranqallooti. Akka walii galaatti mee kanaafuu hawaasa keenya waa'ee abukaatoo hojii qabate waa'ee seeraatti hojii qabatee wanni hedduu yoo jiraatte hawaasni keenya hedduu seerarraan gaawwan jiranii seera oolchaa jiranii mee maal jettaan akkamiin walii araarsa uummata keenyaaf. Amma gaa maal seetan seerri kun wanni inni barbaadu dhugaa osoo hin taane haqa. Haqa jechuun piroosiijara eeggatee sirna qabatee yoo deeme wanti sun yookaan isaaf haa muramu yookaan muramu haa baatu waan keessi dabruu qabu keessi dabree jedhama. An nama keenyaaf wanni hin gorsu manni murtii sadarkaa tokko qofaa miti ka jiru sadarkaa baay'ee jira. Mana murtii sadarkaa tokkoffaa jira yoo sanirra milkaa'uu baate sadarkaa lammaffaati jira olaanaa jechuudha. Yoo sanirra milkaa'uu baate kan waliigalaa jira yoo waliigala milkaa'uu baate dhaddacha ijibbaataati jira jechuudha. Dhaddacha ijibbaataa sanirra bira dabrellee dhaddacha ijibbaata federaalaati jira. Kanaaf namni yeroo dhimma tokko mana murtii dhiyeessu jalqabuma asirratti naa guutuudhaa jee yaaduun qabu. Maaliif akkuma nama dhukkubsate yoo kilinika xiqqaa tokkotti yaalamee yaalli sun ta'uu fidite riifar godhama mana hospitaala guddatti. Dhimmoonni isa akkasuma. Sawwaan ta'eef mana murtii komachuu osoo hin taane waan godhuu qabu sana hanga dhumaatti deemee godhuun dirqama ta'a. Yeroo ja'ametti amma dhimmoonni garaagaraa yeroo murteessaadha. Fakkeenyaaf dhimmoota yeroon daanga'u jira. Dhimma amata lamafatti yeroon isaa daangessu jira. Kaamata 5 jira akkasuma kaamata 3 illee jira. Yeroo barbaadame kana keessatti yoo dhiyeeffate yoo tarii akka inni juutti manni inni dura dhaqesanillee loogummaan ka jiraatu taate karaa lammaffaa irratti mana murtii olaanaa yookaan waliigalatti ni sirraa'u jechuudha kun. Kanaaf seerri maal jedha malee wanni ilaaluu qabnu seerri dhimma kiyya kanarratti maal jedha ni dandeemu moo hin dandeemu jedha. Dhimmi kun dhimma nama deemsisu moo hin deemsisu jechuu ilaaluu malee manni murtii kun haqan dalagu jechuun hin dandeenyu jechuudha. Sababni isaa manni murtiis ilma namaa akka keenyaatti bakka san ka hojjetu. Namoonni kun ammoo akkuma dhuunfaattis ta'ee yaada keenyaan adda qabaachuu dandeenya. Kanaaf yaada nuti dhiyeessine fudhachuu dhabuu dandeenya. Ragaa madaaluu akka nuti silaa barbaanne sun madaaluu dhabuu dandeenya. Kanaaf mana murtii komachuu osoo hin taane oliyyata fudhachuu dhimma sanarratti. Kana jechuun wanni barbaachisu. Kanaaf namni sun abbaan dhimma sanii murtiidhaa eenyu manni murtii sun eenyu osoo hin taane seerri maal jedhaadha wanni ilaaluu qabu namni. Seerri maal jedhaa yoo ilaalan wanti hunduun ifa namaa galaa jechuudha. Kana fakkaata. Kanaafuu isaa'u amma dhaloonni qubeedha namoota baay'eetu waa'ee seeraatiin baratee jira. Dhaabbata tokko jechuun gamtaa tokko silaa hundeessitanii qabiyyee waa'ee kanarratti isaa'u hawaashii gaddi irratti waa'ee amma akka gumii jira hedduutti waa'ee seera kana qorachuu irratti seera kana jabeessuu irratti fakkeenya fudhannee heera manguddotii Abranqalloo kan sablammoota hunda hirmaachisee Abranqallootu heera uummata hunda hirmaachisee kana hojii qabatee har'a beektoonni ba'aa jiran kun bifa Abranqalloo hawwisuudhaan addatti bahee mul'ate sanitti addatti baatanii mul'achuudhaaf waa'ee seeraa kanaan waa'ee heeraa kanaan waa'ee namni jechuun heera kana heeree maaliif hin gurmoone jechuudha. Lallabuu irratti fi hawaasa keenya fayyadamuu danda'u irratti isinillee fayyadamuu ta'uu danda'u irratti osoo ba'ee tokko cimaa tokko hundeessitanii waliin dhuftanii osoo wajjin waa'ee seeraa kanarra mari'attanii wantoota kana osoo hundeessitanii maal na sitti fakkaata. Sirriidha gaafiin kee kanaan dura hanga bara 2014 jalqabaa irratti hin dandeenyu ture. Namni seeraa tokko laayisensii baafannaan walitti dhufee leegaal firmii godhuu hin danda'u. Dhuunfaadhaan dalaguu malee. Amma ammoo manni ministeerri haqaa kan federaalaa bara 2014 jalqaba irratti labsii tokko baase. Namni seeraa namni hayyama sadarkaa wal fakkaatu qabu
walit jaaramee waliin leegaal firmi jedhama maqaan isaa leegaal firmi uumuudhaan hojjechuu ni danda'a akka sadarkaa PLCtti jechuudha. Kanaaf seerri amma gaafiin ammaa ta'e kun silaa waggaa tokko dura na gaafatte hin danda'amu sin jedha. Amma immoo gallakkifamee jira. Kanaaf nutis yaadni keenya amma warreen sadarkaa hayyama hayyamni sadarkaa sadii qaba. Sadarkaa lama qaba. Tokkoffaa fi lammaffaa qaba. Warri sadarkaa hayyama sadarkaa tokkoffaa qabu walitti dhufee leegaal firmii san ijaaruu danda'a. Eegaa hayyamamoota amma akka Itoophiyaattu biyya kana keessatti akka federaalaa sadarkaa federaalaatti tokko ijaaramee jira. Sadarkaa PLCtti jechuudha. Dhaabbata guddaa faayinaansii guddaa fi baajetiin guddaan itti ramadamee dhaabbatanii jiran sadarkaa Oromiyaatti illee I think dhaabbachuudhaaf namoonni dhaabaa jiru ni jirani. Akka godina Harargee bahaatti immoo nutis kanarratti yaadaa jirra waan kana. Kophaa hojjechuurra harki tokko kophaa ifin dhiqu jaama. Namallee gargaaruudhaaf waliin ta'uun dirqama ta'a. Namallee barsiisuudhaaf. Kanaaf yaalirra jira jechuudha. Maaliif sangoo godhame akka dhaabbataati. Dhaabbanni sun ammoo tola oolummaadhaaf tola ooltummaa hojjechuudhaaf namoonni baay'een achi keessa waan jiraniif yoo tokkoof hin mijoonne immoo tokkoof bakka bu'ee waan san godha jechuudha. Kanaaf waan san yaalaa jira yeroo gabaabaa keessatti yoo rabbi jee ni dhugoomsina jeetii yaada. Mee keessa hawaasni keenya yeroo akka dhabee boo'e maaltu si dhaggeeffama? Kana gaa namni hundinuu magadda beektaa maaliif yoo ta'e hayni ni dhokota malee hin dhabamu bara. Haqa dhokote sana ammoo nama hundaaf baafna jechuun miti. Nama immoo dhufee rakkate qaammoo isaa rakkate agarre haqa isaa san ka dhokote san karaatti qajeelchina. Akka itti baafatu ammoo yoo danda'e maallaqa isaatiin yoo hin dandeenye ammoo tolaan bakka buunee waan san haqa dhokote san bakka deebisuudhaaf waan dandeenye ni goona. Maaliif? Jaarraallee waan jaarraa jedhanii dhiyaannaa jechuun maaliif namni waa hunda ni goona jechuudha sirrii miti beektaa. Waan danda'u jechuudha yeroo isaa irraa hayyamteef hanga san godhuudhaaf ammoo waan sammuun ta'etu sin hayyamtu namni boonyaan haqa dhabee boonyaan abbummaan fedheewu garaa jabaata jee yaadu keessaa ogeessa waan sanii dhiisi. Ogeessi ammoo caalmatti waan san keessa waan isa laalchisuuf jecha garaan isaa hin danda'u jechuudha nama haqa dhabee booyuu arga. Abukaattoon teessoo isaa hedduudha. Dalagaan teenya bakka takka taa'u miti. Bakka garaagaraa deema keessaa namni hayyama sadii qabu anamma kan naannoo Hararii kan naannoo Oromiyaa kan federaalaa mana murtii federaalaa niin qaba jechuudha. Kanaaf ammaaf teessoon takka mana murtii godina Harargee bahaa mana murtii olaanaa fuulletti argama. Fuulletti argama. Kalamadaa mana murtii federaalaatiif warreen nu barbaade yoo kan jiraatu taate kaziiraa teelee duubatti argama. Kan naannoo Harariitii fi kan Oromiyaa immoo bakkuma takkatti hojjennan asumatti nu argachuu hin dandeenye. Kanarraa kanaaf immoo irra guddatti dalagaan keenya bilbilaani. Bilbila keenya qabannaan yeroo barbaachisu yoo Finfinnee illee jiraate hayyamni kun waan hanga Finfinneetti illee dalaguu danda'u jechuudha federaalaa dhaquu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf teessoon keenya yoo qaamaan nu arguu barbaadan guyyaa hojii guyyaa isin hanga jimmataa Direedawaa yookaan Hararitti argamuu dandeenya. Yoo ammoo beellama bakka biraa irraa qabaanne silkumaan wal argachuu dandeenya jechuudha bilbilaan. Kanaaf bilbilli kiyya duwwaa 9 73 ammas 73 89 kan biraa duwwaa 9 23 19 90 takka 19
kan sadaffaa fi inni dhumaa duwwaa sagal 13 70 takka 33 79 kan irratti yoo telegiraama illee irratti namni sooshaal miidiyaa fayyadamu yoo barbaade misbaa law office kajuu telegiraamaa fi feesbuuk irratti illee argachuu danda'a. Guruuppi illee akkasumatti misbaa law office guruuppi kajuu jira. Achirratti wantoota barbaachisaa fi wantoota barsiisoo ta'an yeroo hanga boqonnaa qabnutti namoota baay'eedhaaf gallakkisaa jirra, irraas fayyadamaa jiran. Namni irraa fayyadamuu barbaadu yoo tarii dhimmillee qabaachuu baate achitti akkamitti seerri kun maali, murtiileen jibbaataan kan haareetti gallakkifamu, murtiileen dinqisiisoon kan nama ajaa'ibsiisu kan namni baruu barbaadu guruppii keenya kan telegiraamaa misbaa law office kajuu dhaqee daawwachuu ni danda'a jechuudha. Akkasumatti illee yuutuubiis yuutuub godoonjii intarteeyiment kajuu yuutuub bannee jirra. Achirratti illee dhaqanii daawwachuu ni dandeenye jechuudha. Wantoota seeraa fi seeraan wal qabatan waan baruu barbaadan.